Yooyyaa ashama daawwattoota keenyaa jaalatamoo fi kabajamoo bakka addunyaa irra kan nu hordofaa jirtan karaa miidiyaa hawaasummaa feesbuukii fi yuutuubii irratti warri nu daawwachuu keessattuu argamtan hedduu isin galateeffanna. Guyyaan har'aa kunis sanbata xiqqaa yookaan ammoo saafti saatardee noovembariin yookaan ammoo sadaasii 14 barri 2020 odeeffannoo isaatii kanaaf qopheeffannee isin biraan gahuu fi kurfoofnee argamne jirra. Odeeffannoo kan warri barbaadaniif yookaan daawwachuu fi dhuftan nu daawwachuu keessanii fi hedduu isin galateeffanna. Warri biraa akka dhagahu yoo barbaadanii facaasa qoqqoodaa waliin gaa isiniin jenna. Rookeettiin naannoo Amaaraa dirree xayyaara Gondarii fi Bahar Daar irrattu kalee furguggaahee miidhaa guddaa qabsuun himame jira. Rookeettii kana dhukaase jechuudhaan warri naannoo Tigraayii bulchuu TPLF itti gaafatamummaa fudhatan. Jiran yoo Itoophiyaan bulchiinsi faashistii Abiyi Ahmediitiif milishoonni naannoo Amaaraa hin adabanne taanaan rookeettii kan caalu haleela bakka kamiyyuu Itoophiyaa keessa magaalaa gurguddoo kaabaa dhahuu danda'u dhaqqabsuu dandeenya jechuudhaan dhaadatanii jiran. Rookeettiin dhaqqabe kunin xayyaara dirree xayyaara Gondariiti fi Goojjamii kan magaalaa Bahar Daar irratti miidhaa dhaqqabsa jira. Warra waraana ka'achi jiranillee ijjeesee jira jechuudhaan Agence France Presse gabaasee jira. Bal'inaa oduu kana Reuters, Agence France Presse fi BBC fi maddeen oduu Itoophiyaa akkamittuu gabaasaa jiran. Rookeettiin naannoo Amaaraa dhooftee naannoo Amaaraa qofaa odoo hin taane feesbuukii ololaa fi kijibaa kan mootummaa Abiyi Ahmed illee dhoofte jechuudhaan dubbatama jira. Yeroo ammaan tana rookeettiin naannoo Tigraayii irra furguggooftee magaalota gurguddoo Amaaraa lama dirree xayyaaraa isaanii eegi dhahaniin dubatti. Warri feesbuukii mootummaa Abiyi Ahmed ka guyyaa lamaan dubattu magaalii Tigraayii maqaleen to'atamtee waraanni kun xumura argata jedhee dubbii Abiyyiin dubbatee sun afarsaa ture. Yookaan warri guyyaa 11 duratti guyyaa 1 duubatti meeshaa bemeqelee jedhu sun ammaan tan callisaa jiran. Karaa feesbuukii mootummaa Itoophiyaatii fi warri bitamee kan mootummaa deeggaru maal odeessaa jira. Akka jirullee odeeffannoo ammaan tan dhuftee achirraa qabannee isin dhiyeessina. Naannoon Amaaraa yeroo ammaan tana nu misaayilii hin qabnu garaa kennan ammoo jechuun Mikaayilaan dhoofna jechaa jiran. Mikaayila jechuun malaayikaa amantii keessattu baay'ee beekamaadha. Namni hedduun hin beekamu Mikaayilis lamallee biriin jira, Yahuudaallee biriin jira jechuun warra akkasumas warra jechuun ortodoksiitii fi pirootestaantii hundattu beeka. Mikaayilittu nu eega Mikaayilitti darbinee jechaa jiran yoo Mikaayilii taata immoo Mikaayil jechuun malaayikaa rabbiiti. Nam tokkoo fi loogu Mikaayil ammoo ortodoksii amaarummaa kabarsiisa jechuun uummata Tigraayiiti. Mikaayilii warra biraa hin jiran jechaa jiran kunleen qosa feesbuukiiti. Misaayilii fi Mikaayilii ammaan tan waan feesbuukii irratti haasa'amaa deemu sallee irra waan qosa karaa feesbuukiitiin jira isin biraan gahuu deemna. Waraanni naannoo Tigraayiitii fi Itoophiyaa keessattuu gaggeeffamaa jiru har'a lolii Eertiraa magaalaa Seetiitii keessattuu akka deemaa jiru kadhagamaa jiru. Tigraayonni daangaa isaanii bira darbanii haleellaa jechuun Eertiraa keessattuu dhaqqabsaa jiraachuu kadhagamaa jiru. Kaalee jechuun warri naannoo Tigraayii dirree Tsooranaa Zaalambasaatiin kan dhufe humna Eertiraa ofirra dhoofne mishigeettuu yookaan ammoo daawusattuu deebisne miidhaa guddaa dhaqqabsinaa yoo isaan jedhan qoosaa ture. Raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaatiif milishoota naannoo Amaaraa wajjin tahee ka Itoophiyaa naannoo Tigraayii weerare humni Eertiraa of duubattu faca'uudhaan karaa humaraatiin waraanni Seetiitiitu gaggeeffamaa jira jechuudhaan maddeen amanamoon odeessaa jiran. Eertiraa waraan keessatti dabalamuunis waan beekame waraanii Itoophiyaa fi naannoo Tigraayii jidduutti godhamaa jiru ammaan booda wal waraansa walii otoo hin taane waraansa guutuu addunyaa yookaan ammoo international war tahee jechuudhaan piroofeesariin biyya Norway piroofeesar Shetil Trumbull karaa feesbuukii isaanii irratti barreessanii jiran. Waraanii Eertiraa waraana kan keessattu seenu rakkoo biraa dhala jira jedhameeti kan odeeffamaa jiru. Karaa suni maali rakkoon jedhamee yaadame? Abiyi Ahmed waraan isaa ka'amee soomu yookaan ammoo nagaa buustota mootummoota gamtoomanii Soomaaliyaa keessaa baasee gara jechuun Itoophiyaatti fiduun isaa dhagahamee jira. Kunin jechuun waraanni naannoo Tigraayii wajjin godhamaa jiru haga Abiyi Ahmed faatii si'aatan caalaa miidhaa guddaa dhaqqabsaa waan jiruu fi Abiyi Ahmed milishoonni naannoo Amaaraallee heddudhumachaa waraanni isaaniin harka faca'aa waan jiruu fi humni dabalataatii fi jecha waraanni isaa ka Soomaaliyaa keessa jiru
kaase tuudha gayama kara kana namoje chune warani Ethiopia Somalia kesa bahuni al shabab fi gare jechune goli umtatati fi balbala umu dandama jadame akaya damajru Ethiopia fi Sudan walitu garrefacha akajrani kada gamajru Ethiopia Sudan walitu garrefachune kun kada game motuma nabi Ahmed warana nanno Tigray ratu bana jru dabu wandi defi jadame ture warana kana walitu qabate motuma Sudan durumayu irra kaase warana nanno Tigray kade garu yotahe rakon hidala gabbayya yodalate warrekana akka humnatu gargare motuma Abiyi ratu debba godu barbadani kesatu Eritreani warana kanatu dabalamte motuma Abiyi Ahmed gargarune akka Sudan de kamsi sai kadubata majru Sudan jiro ammantana lafa qonna ka gondere fi danga gojjam kesatu gara gondere tinjirtu alfa share kajalamo qote bultoni nanno Amara karra qotani kagaru humni nanno Sudan diyo kanatu qabate nu debisette Ethiopia ngafatte jirte Sudan warana Ethiopia kamantana Tigray wajinga gefamulle hinjalanne warana kuma kudani gara danga Ethiopia tu olsisite jechudani gabasa tu dagamajira Sudan lafa irattu walfal mankana Ethiopia fi hinde bisnu lafa karatu degatti dangala hude majachudani ministeri mummichi ministera Sudani Abdullah Hamduke dubbate jedame jira yero ammantana xiyefana media addunya Ethiopia irattu debie jira kukkuneni matota oduu kasati kana isin birani gahu demnu dawatote ken jalatamo fi kabajamo warun dawachu basitu argamtane du isin galatefana odefanno kakkana fafacasa kokoda walin nuba sa isin jenna hagamattu wantota dema jiran wan jira mefi wan hasama jiru wan bek irra wan median jira odotun daballe rohirdisne isin biran gen achin bodatto mot intala yada kenna wanu fakkate fi wan jiru isin biran genna ammo namni heddu yogore odefanno fi intala addannu basinu gaggabaabsinu timi wan jettane fi anilleni bifamasunu isin gaggabaabse gara boda mot intala balla qabanne isin birani kagen taw asumani wada isin isenna dawatat ken jalata mo fi kabajamo halo romia kesa jirulle beku fetani oromo malgodu qaba wan jirulle akkan dubbadu fi akka aktivistoni bira dubbatani ni barbaddani warana Tigrahi qofa miti kaguya guyan tarresu odesu qabnu halo romia le no hima malafi tarsimu nuda jettane sunille walqabate oromia kesa maltu de majira ka jirulle isin biran gahu demna rayani ittisa biyate fimile shonina no amara benishangule gomuzi ana dibate godina matakkale kessatti mo ama jirachu warra ummate fayale yin jedaman hedduni akadumani nanno kan kessatti humni amara ka hidatammo oromo ejjesa jirachu ode fannoni jiru humni amara jachuni warra rayani ittisa biya Ethiopia diyo kana amari ufittisu qaba jere hidachise oromo galafacha jirachu ode fannon kullen dagame jira benishangule gomuzi zoni matakkale ana dibate kessattu maltitai aktivistoni nanno benish angulite fi nanno amarati fi median Ethiopia mal barresa jira ka jedu irra odefanno dabalata isin birani gahu demna hagamati wan bekame kananno amara dirre tayara bahar dariti fi dirre tayara gonder irattu halella daqabe ilalchise wan jiru isinitu barbanna kale galgala kesa yero wari dirre tayara bahar dari roketin lama dirre tayara gonder roketin tokoro kute roketin kun gafaru kutati sodan guddani umame rokete kana qame dukase addabilsuma ummata Tigrahi akatahe himamejra addabilsuma ummata Tigrahi rokete dukase fi ittigafatama furate kuninjachuni halella tayara motuman Abiy Ahmedin anno Tigrahi fi ummata Tigrahi erratu gode halo basu fi humna fashisti kana adabu fi tarkan fi furanne tarkan fi kunini ittifufa haga adabbini yokana muhalellani humna tayara Ethiopia nanno Tigrahi ratin dabaten jachudani ittigafatama akka furatani kadubatani odefanno kunine ge bayendu batti madde odu Reuters tifi BBC Al Jazeera nanno kanattu gabasani odefanno wal fakkatu de Sudani dirreni tayara gonderi terminali nokani bakke tayara towatamu meddani guddan irra daqabe akinjiru ammo tayari dirreni tayara bahar daratu meddana kindaqabeni misaidini achbira akabuye ka gabafame motuma Ethiopia wabe fachudani odefanno kanakanu birangani motumani Ethiopia odefanno kanana kindesete dirre tayara bahar daritu roketin dukasame qarqara dirret ayyaratu buye midan tokule ndakamne midan dakabe midati qoda akuma qulqulle fannenu adefanno isimbrane gesina jide dubbatule hata hotimale Reuters eti gafatama yokana modubbi hima gonderi akadubbisetti dirret ayyara gonderatu midda guddatu dakabe satuma wal fakkatatu dirret ayyara bahar dar irralletu midani dakabe motumanna no amara fc baseni dula kesa jira waran kesa jira omni badi kunini tarkan fi argatettu
fayyadamuudhaan nu galaafachuu danda'a. Kanaafuu uummati waraana keessa waan jiruufi tasgabbaahuu qaba. Badii isaanii fi naannoo isaan irratti dhaqqabe ijaa banatanii hordofuu qaban ibsaa jedhu baasee uummata tasgabbeessuuf yaadame. Bahar daarii dirree xayyaara sun biratti jechuun teessoo waraanaatu jira. Teessoo waraanaatu dabalatee ammoo bakka hoggansi qubatutu jira. Akkasumas kuusaa meeshaalee waraanaatu jira. Warri Tigraayi waan kan hundattiyyuu irrattu xiyyeeffanne miidhaa dhaqqabsine jira malee miidhaa eessattu malirrattu hagam dhaqqabsine waan jedhu addaan hin baasne. Haa ta'uuti malee warri karaa feesbuukiitiin dubbii himtoonni mootummaa kana ta'anii jechuun kaadireen feesbuukii kan mootummaa kan deeggartu akka jechaa turanitti kuusaa waraana akkasumas teessoo hoggansaatii fi terminaalii xayyaaraatii fi raadarii yookaan ammoo bakka balalii xayyaaraa to'atu irrattu miidhaa dhaqqabsine jirra. Sodaa guddaa uumnee jirra jechuudhaan. Yeroo naannoo Tigraayi dhahuu deemtanii adabadha nullee bakka xayyaari irra ka'u haleella jennee kan sodaachisne hojii irra oolchinee jirra jedhameeti kan isaan dubbatamaa turan. Bifuma dhaadachaa turaniin bifuma tarkaanfii fudhannaa jedhaniin tarkaanfii akka fudhatanii miidhaa dhaqqabse kan mul'atamu. Haa ta'uuti malee lafarrattuu jechuun miidhaan dhaqqabde kan qaamii mootummaa miidhaa xiqqootu dhaqqabee jiru warri ammoo miidhaa guddoo dhaqqabsin jedhu Rooytersii fi Aljaziiraa fi BBC'n tokkolleen achittuu argamanii mirkaneessuu akka hin dandeenye kan dubbatamaa jiru. Qabee jira jedhee waajjirri dubbii himaa Gondarii jidduu galeessa Rooytersiitu himee jira. Miidhaa dhaqqabe kanaan terminaalaa fi dirree xayyaaraa irrattu haleellanu akka dhaqqabe. Warra ijaan naannoo san arganillee Rooytersii gaafatee dubbisa jira. Rooytersii akka jedhetti dirree xayyaaraa keessa ibiddi guddaan ka'ee warri ibidda dhaamsu karaa cufanii ibidda dhaamsuu fi akka halkan hundayyuu carraaqaa turanii akkasittuu itti himanii. Miidhaan dhaqqabe miidhaa guddaa ta'uun oolle. Humni qilleensaa Itoophiyaa tarkaanfii kanaaf ni fudhatamaa jedhameeti kan odeeffamaa jire. Karaa kanaan maal fudhatee kan jedhutti deebina. Ammoo haa ta'uuti malee miidhaan dirree xayyaaraa Gondariitii fi dirree xayyaaraa Bahar Daar irrattu dhaqqabe. Miidhaa guddaa dhaqqabsuun oolle akka inni ittiin beekamu humni sararri qilleensaa Itoophiyaa xayyaarii isaa balalii Gondarii fi Gojjamiitti godhe hundayyuu guutumaa guutuu akka inni dhaabee kan dubbatamu. Naannoon Amaaraa sodaa guddaa keessa seentee Tigraayi rookeetii hagasii furguu gahu danda'uu kan jechuun xiyyeeffate kallattii barbaadametti deeme taargeetii waraana rukutuu danda'uu hin qabdu jedhanii itti dhaadachaa turani. Abiyi Ahmed humni waraana Tigraayi rookeettotaa fi miisaayilota itti fayyadamu danda'u hunda akka isaan fayyadamuu hin dandeenye barbadeessinee dhoofnee jirra. Kanaafi humni badii kun badii tokkollee dhaqqabsuu hin danda'u jedhee miidiyaa isaarratti gabbahee dhaadachaa ture. Dhaaduu Abiyi Ahmed sun namni hedduun dhugaa see fudhachaa ture. Haa ta'uuti malee yoo Tigraayiin waan kana gootu amma rifatanii wanni dubbii himaan mootummaa naannoo Tigraayi Dr. Geetaachoo Raddaa jedhee dhugaa ta'u warri kun waan jedhee hin guuta. Warri kun warra haaloo bayuu dhiira morkaati, dhiira xiiqiti. Warri kun dhiira jechuun hija baafattu yookaan ammoo jechuun haaloo baatu jedhanii ammatti waan akkana haasawanii naannoo ammaantana keessatti magaalonni naannoo Amaaraa hundinuyyuu sodaa keessa akka seentee kan dubbatamaa jiru. Daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo misaayiliin naannoo Amaaraa rukute kun karaa dheeraa deemee akka inni rukute Gojjamii fi Gondar yoo akkame xiqqaate. Gojjamii fi Gondaruu kiiloomeetirii hedduu irra fagaattu magaalee guddittii naannoo Tigraayi bakki misaayiliin kun irra dhukaafamuu hin oolle jedhamu meeqeen kiiloomeetirii 310 irrattu argamti jechuun akka balalii xayyaaraa yookaan yoo akka simbiraa kan balaliin taanan karaa qajeelan jechuun akka karaa makiinaa osoo hin taane 310 irra misaayiliin kun furguggaa'uu danda'a. Misaayiliin kun naannolee biraa irralleetti miidhaa dhaqqabsuu akka danda'amu kan dubbatamu. Meeqeen ammoo Gondariitti baay'ee dhiyaatte meeqeen Dabar, Qazazoo yookaan ammoo magaalota akka Dabre Taabor, Walloo, Kombolchaa kan hundaayyuu misaayiliin dhahuu akka danda'u kan agarsiisu. Naannoon Amaaraa magaalota gurguddoon jiranii haga Shawaa hundinuyyuu xiyyeeffannaa raadaarii naannoo Tigraayi keessa seenuu akka dandeettu kan dubbatamaa jiru. Warri Tigraayi kunin rookeettii jidduu galee fageenyi gabaabaa furguggaahuu danda'u qabanii jedhameeti kan yaadamu. Rookeettiin kunin haga kiiloomeetirii 550 haga 1,000 furguggaahuu danda'a jedhameeti kan yaadame. Kun jechuun magaalaa Finfinnee kiiloomeetirii 785 magaalaa Meqelee irraa fagaata yoo akka xayyaaraatti qajeela kabalaliin taane jechuun kan akka simbirree azokroflaa jedha guugilee olaaf kaahu. Kiiloomeetirii 785 kan inni fagaatu rookeettota magaalaa Finfinneetii fi magaalaa Shawaa
dabre berhanitu dabalate achi magalota wallo gutufi magalota gojjemi fi gondari hunda rukutu dandani qabani jechajira ethiopia mokara abiy ahmed itini halella roketti debisna kajalani roketti warra akka hinjire kadubata majuro tigrahi misaili ethiopia namo kara amarati mikaeli jereni qosamajira adabbi roketti roketti man debisna adabbi tayara tayaran debisna badi humna badi kananno tigrahi wan san barbadan hundanu walidolle mo wan najere abiy ahmedi roketti nabiy ahmedi yokam misaili nabiy ahmedi haga ma hindone misaili nanno amara den suni mikaeli nanno warra tigrahi den mikaeli okumato qabdi handuri mikaeli bakke ortodoksi irradu fedalate bakke islamumman ettidu fedalate rafa faca biya etiopia walinga inanno tigrayti amanti dana walum kitte yokana mo tigrayti calqaba kana amanti lentana wanni bira hinjirtu jechudani wore tigray akasitu qosa jira haga amman tanatu wanni jechuni tayyara halella daqabe kabe kamu kana fakkata da wotot kenne jalata mo fe kabajama ode fanno sanin dubattu dubata majirtu barre fa majirtu mal mal tujra ka jedu irra ka hasofnuti warani nanno kanattu jechuni gaggefame halellan tayyara kuleni midda gudda akka daqabse ka dubata majiru midda daqabe kanani wanti agence France Press yokana mo maddi odu biya France akinni gabase jirutti warani Ethiopia namni lama ejefame namni kudanishan yokana namni kudashani magala gutti nanno zoni gondari katate gondari kesat magala gondari kesat warani namni lam ejefame kudashan madahe misailin kunanno tigrahi qarqara megele meqele irra dukafame targeti isa yokana mojachuni bakka halella barbadame akasitu rukute jechun midda qabsunisa hagam tokko warrete gray kun mesha warana qabachu qofa sontane qabachu ittifayyadamu irratti milkawo akkatahani garsiifa mulisa kajiramet misailin kunini hala jechuni precision attack yokanamo lesser guided kajiramu kajechuni qajele dufe ufsirresa target ufi rukutu kagos america fechuni warre drone qabu ittifayyadamu sani walfakata jiramet abiy ahmedi olantuma tayyara qamna olantuma humna qillensa tefi waran kan kesati wanina maqamachisu tayyara nami himbalali sifne kajechuni misailo tafurgu gayani bakafedani di mani gps dan rukutani yokanamo kallati fi karalallacha wonne kongara asitura gore asitu dina dahu qabajele kakasitu sirna computerati nami finfinne tayi tabachisu san drone dan halella jalqabne jaden torban be ode famature amma wan argajru warra tigrayetu misailo tajechuni wonni dan deman gps dan akeka fodatani akeka sunirati jechun midda daqabsu dan this is a precision missile attack very much guided precision guided yokanamo lesser guided kajedamu precision target kajedamu suni akni qabu gazete sani agence france press robi kuri boulie inami jedamu akni gabase jechuni nanno gondari kesatti namni la rayati sabiyate fi irradio jira kudashani madahe jira madani daqabelleni garafi lape fi mila akatae ka dubata jiru ummati fayyaleji ummati nagaya tokkolen hindune yokan himidamne no civilians at all among the injured or dead war ije fami yokan ammo mada hindu ekesa namni ummati nagaya hinjiru no civilians at all among the casualties jechudani agence france presse kara Twitter etini gazetesan isa hobi kori buye jechuni akasitu barre sejra. Da watata kenna jalata mofi kabajamu kunini hala jechuni namni agence France Press. Halella kana gabase karabirati namo warrinannu amara aktivisto nisani. Mida waradu bachule batani Abiy Ahmed irratu kadallani humni badi tinek. Yokana moyu kamaka warra isani tinufiyamani TPLF. Yokana hewa hati jedamu gegeseni kote bultoni amara shan. Ijefamani jirani bakki isani tijefamani qarqara magala gondari jechudani akasitu barresa jirani qote bultota ijefamani jirani kanalle maqa isani tarresani maqa isani basa jirani halellani tayyara halellani roketti yokana misaili nanno tigrahi ummata nagaya sha ejjese jira jechudani maqa warralle basani jiran hata huti male maddi odu amanama nanno kanirra gabasa jiru maddi odu odu France agence France Press namni due lam
rayyatti sabiyya kesa ijjefame 15 rayyatti sabiyya kesa madahe namni jechuni ummata fayyale yookan ummata nagaya kesa namni madahe yookan ammo nami duwe injiru jechudani dubbatani jirani nannon amara roketin tigrahi kalimaldimo irrabuwe qote bula amara shan ijjese tigrahi muwarri nanno tigrahi kawalqati bsegedetti muam halella halo bayu jalqabani jiran jechudani akasittu gabasa jiran dawatada ken jalatamo fi kabajamo odefanno hagamma isimbirani gaya jiro kuneni kamadden odu addadda addunya gabasa jiran male yadi ken kesinjiru odefanno maddi jalqaba aljazira da kaitane jiru agence france press reuters fi akasuma si wani motumman ethiopia fi tigrahi walinjani sun irra gabasa jirra suni alattu wani jira minjiru akka amantana odefanno dufa jirtu nannoni bahar dari Tigrahi meqalerra yo akasimbira ukan tayaratu kabale ditane kilometri 319 fagati meqale fi asmaran kilometri 212 fagati warri Tigray asmara magala gudditti Eritrea bakka jechuni abbanirre esayas aforqi kesatti boko kekanalle hafura bafachisu akadandani kadubatama jiran kunechuni kallatti dani yo ka akka tay simbira sanittu kademitate kana moja chuni sawanis distance ni kana mofageni ni mekele raqabu nanno kilometri saniti mesailoni tigrahi ertrakesa bak kamiyudahu akadandamu ka mulachajeru finfineni akatayara to kana kasembirati yobalalan makale erra kilometri debba torba fi sadetta mishenerattu argamti kunelleni tiyefanna mesailo to kan roketota eritrea no tigrahi jiraniti tawudandaya Tigrayonni roketi kilometri 155 haga jechuni kuma tokko furugu gahu dandaya akka isan qabani ka dubbatama jiru. Dawattota ken jalatamo fi kabajamo saati ammantana odefanno kana dhiyeessa jirrutti Facebook irratti ka kiji badani injifanno dara warri misa bemeqele jecha bayani ka Abiyi Ahmed misaili nanno amara rukutesani Facebooki warralle rukutu hinolle callisani jirani hagamma duli kijiba kajechuni banaturani barbadesini misaili fi roketi nanno Tigrahi tok Tigrahi harkan qabachu demna akkasu godu demna Abiyi akkasta he rayyan etisa biyya akkas akkasi kajerusun ammantana callisani jirani abdin warra misaili Abiyi Ahmed odo intane jechuni Mikaeli jechudani dubba chajrani Mikaeli kabdi chuni hundinu waluman qabani malaika da mise Mikaeli chajrani kana walittu qabate propaganda ni motuma Abiyi ragaddi famajiru rayyani ittisa biyya humni qillensa isa halella rawate jira yokana mo halella gode jira adabbi tarkamfi kaleti grahi fudatte fi debi debi sufwar adabu fi rayyani ittisa biyya bakka jechun roketin kale radu kaisani irra dukay Ethiopian GPS sidan GPS sidan hordofte bakkisan beekte bakka roketota sani barbadesite jirte chajran kanabijin jachun barbanne midian isa injenne Abiyi artibuta isa yukan achibuta isa nami bekunjiru ripedo kote jira masara biyale salle kale dise barage jira injiru garne jura mi bekunjiru Abiyi Ahmed bakate jira Abiyi alba ada sodata da wannin masara biyalesa kesa kae kute jira jirame garu bakka magala meqale qarqara jiru ka misailin kale radu kate roketin radu kate bakka suni halella godame bakki sunini barbada hijra akamin betan jinna Ethiopian yachun GPS idani hordofte bakka san demte dofte misaili dofne roketi dofne ballesine wan dinit fayadam hundayu ballesine jirra jacha ka dubbacha turan karabiratin ammo warri Tigrahi Facebooki irratti olola isani olfudani jenne jirra womanu jala baya hinjirani bakke kamiyu rukutu dandenna ka jenne taya jira nu amantani male warana kan kesa bakke itibata ninjirtani yoisin nu diigsta nullen isin diiga kesan dangalasu diiga kesan jissu nu bochistani isin bochisna warani tapa miti qami hundum midama gara maritu hade binuti wan tarkamfi bilse ginnan fudata hunda fiyu halo bayu demna ka jedu dubbacha akajirani ka dagayama jiru jechu da dawatat ken jalatamo fi kabajamo Facebook nanno Tigray today biunolle
Daniel Brane TV akasuma makan isa enyo bolesa fisum Brane Jordan Brane kayoro amantana mekena jirani torban tokofi old ka Facebook irra badani akara Facebook irratti wabaresa jirani akasi tawu inolle Daniel Brane fati fisum Brane fati akasuma si dubbihim tonni motum banano te grasa ta lati to fa yedamani to wan santifa yedamani bekani amantanati daamsa isani kara Facebook tini barre famajira Daniel Brane sati to kondura report of my cadre killings ya churani Facebook iratu barre sejira Daniel barre sudani oduu je chune Reuters barre se share gode Daniel telefona fi internet ninjiru yokan telefoni debi yokan jira intukan internet in debi jira Tigray keset yo isa miti nama biyya fago jirutu Daniel fi Facebooki barresa lejedame inni jachuni password karata hen nama kennu qab yokan emailin yokan kara telefonatin interneti yokan mo telefoni kesa tok debi qaba Daniel Brane greetings from the free state of Tigray nagay singafan bonanno bilisatate tigra irrajere kara Facebook iten sati lamanduratu barresejra naga isingafanna kenetsaitwa tigray kilil yechudana kasitu barresejra tigrahi magala te magalota tigrahi kesa bak tigrahi tokra akabarrese kadubatamu obolesisa fitsume branellen Facebook irratu barresejra fitsume branete fi Daniel Brane warade gartota motuma Abi Ahmed duran kature kamotuma hewahata okana mojachun ihadigi akmale gurguddo turani lachu warra media hawasumati fi media Ethiopia irratu baye bekamani fitsume Brane horn affairs website jerufi akasumasi fula page booki qaba obolesisa moyu kun Daniel Brane to bolesa fitsume Brane ammo zami mass media kajramo media mi misibatu irratu tintalata yojeta ijollen kullachu yechuni barnota master sidda qabdani qabani worra motuma Ethiopia ka dadda wajini yero sunitu hojjacha akabani ka dagamature fitsume Brane TV Daniel Brane isallachu ijolde jechuni Tigrahi ka magala dirrawa oromia kesatu dalatani abane warra wattadrawi mokonnin yokana mokondala warana dargi akata hekabekamu hata huti male egi hadigin dufendu battu ijollen kun afan tigrinya le wandu batani tigray demani wan baratani fi gara tigray hitu gorani hi wahati wajjini akmale sagaleta hani fi hojjacha turani yero aktivistoni oromo dula godansun oromo le ratu baye dula turani amantanammo amoto mananno Tigray kamikale tugale fi sagale tani dubacha jirani internetini mekale tu debiu akka hinolle kamullisu Facebook nanno Tigray amajachuni olantuma olola isantu qaba fakkata kananno amara ammo challise jira amma fi misailo santani Mikael no dakkabe jacha jirani kanattu jira dawatat kenne jala tamo fi kabajamo kunini kananno Tigray ti nanno Tigray ifalleni wan debie fakkata bakkedu kesatu ibsan akajiru kadagamo Abi Ahmedi de bakka tekeze jedamu ka humna elektriki maddisisu hidala gasunille rukute jedame odefama ture akwarre Tigray mette Abi hala mormejira riqeche woni hidan kuna kojacha hinjira jachuni suralen satellite agar sisanya chulani warigari barresa turani abije gotuma gotutti ibsananno Tigray senu cufeture amma warre Tigray suni fille fala argachu hinolle ifani nanno Tigray tu debie jira ka jedamu odefanno tujira odefanno kunammo maddi nanno Tigray hundunuyu walini gaya odesa akka jirani kadagaya majira dawatota kenna jalatamo fi kabajamo bakka jirtani fago dio irra warun dawacha jirtani heddu isini galate fanna odefanno kenene ka warana nanno Tigray tifi warana belsigna akuma isini birani gahu demnetu jira nanno gondari fi bahar daritu halella goramene rayane tisabiya namni lamafi lam ijefame shkudashani madahejra warre Tigray halella tayyara kanani wan barbanu bakkani gayanne jechajrani ummata fayyale yite kaisam fitane tulani aktivistoni nanno amara boya akajrani kadagamajro odefanno kara beratin ammo warani nanno Tigray tifi nanno amara tifi motuma belsigna jidduti gegefamo gara ertratti ol bahejra jiramin nanno Eritrea setit jiramtu kakara humara turiyattu yero ammantana magala senafe nanno kunanno gash barka nanno jachuni badimme fatuliyatani gara dangalita ertratti fi sudan gubbatti
agala senafeti finanno sankesatu wal waransio kan hadin haman akademu dandau kadubatamajiru kara kanani wa eritriani waran ethiopia walin godama jirtu kesatu dabalamu miti warani ammantana danga eritria lafa eritria erratu aka gege famajiru kadagame nanno ni kuneni nanno ummata gudda qabdu nanno qonnani badatu Eritrean bread basket jaramten annu bekam tu akatahe magali senafe magalota eritrean annu kan tu argaman kesa magal akamale guddo tate jechudani akasitu barrefa majira ode fannoni dufa jirtu diplomatoni qamota amanamo erra arganne jecha kabarresa jiranini yero amantana eritrean warana kesa senunisi merkana hejira warani lafa eritrea erratu akagege famajiru kadagame kuneni kanumani odo jiru hayuni yokana mo qoratani nagayafi wal dabbi gafa afrika professor shetel trumbol warani nanno tigray ti finanno amarati fi motuma belsegna jiddutu gege famajiru wal waransa wali bir darbe ammantana waransa addunya yokana mo waransa biyota heddu hermaches in a national war ta hejra jachulani kara twitter isateni barre famejra kale humni eritrea kara badime sora nafiza lambasatini nanno tigray ratu halella daqabse gotoni nanno tigray ufra qolachulani humna eritrea mishigitu debsani midda gudaratu daqabsani jede warri nanno tigray hibulchu ebsaba sunni adatama hata utimale warri activistoni nanno amara ode fannon kun kijiba waya hucu almedatini kahodani uniformi isani warana ertratu warani topiatu yoka milishwati nanno tigraitu ufisani ertra fakkesani jachulani dubbatani jiran nanno tigraitu robanu makan kesatu dirre warana lita yoka namo lita tigraitu kataheni humna Ethiopia magala humara akisan senu goni achin dubbati murre addani dani chapsane itisene warana Ethiopia heddu galafani nama kuma kudani ole warana Ethiopia tipe ertra erra boju dan makina didamishani boju ofani gara kennatu galle enjifanno gurgudda warana chapsa jiddu senani warani Ethiopia bitinesini barbadesine jiraje chaada cha tru warani atama otumani Ethiopia tifi ertralen warana kankesat ertran akka hinsenin wakacha jirachu isani simbirani ga genejer da watot kenejer atama ofika bajama warani nanno Tigray tifi motuma abi ahmed jiddu tigge famajiru akamale mida da qabse jiraje chulani dabantoni dabanni UNHCR kamirga baqatto tifi dubbata dabbanni motumota gamtomani de garen yokanammo gamtani sudan fc basajira waran kan kesati ijolle titi qofi dubartoni baye midama jirani lafa akmale danga Ethiopia irra fagatu magala hamdayeti qatamurudan magala nanno Tigray qatamurudan nanno sudani magala hamdayet kesati baqattoni Tigray heddun dufani ro ammantana qobacha jirani jir kale galgala qofa nanno kanatti baqattoni Ethiopia kumi kudani torba dufani qubatani jirani kana qofa miti heddu warra hagamma hingalmofne kunin lakofsina magalmayti lakofsina mahingalmayno gaddisa jira kunammo rakko lolan sudaniti fi akasumas awannisi fide ammantana kasudani kesa demu baqattoni hagas gahu guyyan dufa jiraachuni rakko motumma sudani hammesa de majachudani UNHCR abbanni mirga baqattota tifi falmu damen sudani akasitu ebsa basejra da watoto kenna jalata mofi kawajamo tamsasi kenneni kaudu kaisembirani gahu demne etifufne jirra warani Ethiopiati fi ertra yero ammantana gara warana biyotati olguddate yero jaramu kanati sudani gara warana senu akkadan detu kadagama jiru sababni sudani gara warana sena jirtu fi motumman abi ahmed warra tigrahi wajjini nagabu sajade yamecha mummeche ministera sudani abdallah hamdu ki arar sufi de su yero heddu fi akadide kadagama jiru homni nanno tigrahi kunini balansi yokana mojechuni madali warana nanno kanati fi akmale barbachisa jedame ka dubbatama ture sudani fi warri wayani hariro baradera qabani akka isani gar ango tulufanille motumman sudan warre kana akmale gargara ka ture ka dagame jiru yero ammantana lafanannoni tigrahiti fi nanno difama nanno amara jechun motumma Ethiopia fi sudan irratti wal falajrani lafa qonna al fashar jaramtu tujra lafti kunini motumman sudani bara darbe kesa milishota nanno amara loludan muwate irra qabate lafa kana mummecha ministra Ethiopia ka ammantanattu et ana mummecha ministra Ethiopia ka amman kanatifi ministra haja la ka ammantana demmeqe mokkonini ka jedamu
dubbisattu gaafa duri bara ihadigi sunni mallattese amara erra akka gara sudani demu ka murtese hata uti male lafti kune sudani dabarfame hinkannamne bara darbe motumman sudani werare humna addananno amara loleba sun funate etiopiani lafa kana nu debisa jecha gaafa cha turte diyo kanande yamicha etiopiani dsite ministeri haja ala sudan abdalla hamduke lafti kunni lafa bermad qama bermadumma sudani wanta tafe lafa kana hinde bisnu fudanne jira jede jira lafte kun lafa qonnati wanto takka sadete nugate fi talbat ni lafa badate ummati amarati fi tigra hinden hedduache qubata ummata sudani wajinta lafte kun hinde bitu lafte kun kala lafa kana mit lafte sudan ta kun tokko ka etiopia de bitu hinjiru jere dubate jira kara kanane sudani warana kuma kudani gara danga etiopia tifi danga amara jachun danga amara tifi danga ertra difam danga sudan it danga etiopia erratti warana kuma kudani dsite jirti kunni ode fanno dio kanatu dabalata baqattota etiopia ra baqacha jirani gargaro fi sudan jachun warana kuma jaha dsite jirameti dangattu ammantan waran kun kudani warana kuma kudani jaha danga kan erratti sudan go te jirti jachudani sudan warana kana akmale hordofa ka jirtu kara danga sudani tifi etiopia ti warani do waka dandahu ka dubbatama jiru kunini kanumani odo jiru maddi foreign policy kadimma afrika akmale qoratamun bekamu kadimma abbayati fi hida guddicha laga abbayya irratti hariro etiopia tifi misri akasuma hariro etiopia tifi sudan hariro etiopia tifi america ode fanno yero heddu owata he basuni bekamu warani nannone tigrahiti fi abi ahmedi wallola jirani ka murte sudemu sudan jechudani dubbate jira sudan teso strategy gudda qabde sudan dimmi hida guddicha laga abbayyani dala waranattu senu barbadda jannan injifatan qama kame akata he ka murte su motumman sudaniti motumman sudayiro ammantana gara waranattu senu fi afan irrajira hali etiopia kesa tu yore tigray ka injifanno argattanan sudani waran kanattu dabalamu demti warana kanani buale strategy lafa wal falmisata kanafi hida guddicha laga bayya irratti buwa qabdu merkane facu fi gar waranattu dabalu kadan dhamtu fi yero ammantana abi ahmedi kara diplomasini abdi wan radab defi sudani waran kanattu dabalamu dani warani kun hala mantan jiruni buwa isa geddaru dandaya kun amma motumma abiyi ahmediti fi badi gudda jachudani barresa jira motumman sudani yero ammantana motumma misri walini wal dubbi sudan wal dagaudani akkinni hojjata jirulleni dagame jira sudani fi misri yero ammantana hariro cima kabani humna jachuni ifa barbaddi sudani ummata gudda qabdi humna ifa kasim barbaddu kana motumma misri akkali yusufi wada sene jira misri fi sudani shakala warana kajjetota diyo kanattu gaggesa akkajirani kada game kun choni presidentini misri abdul fatta al sisi sudani dawate hoggana jachuni mana mari birmaduma sudan olana abdul fatta al buran warikulachuma goda abdul fatta sisi fi abdul fatta al buran akisa walargani al burani fi al sisi ni hala nagenya biyota lamani tinchim sudan dani fi rakko danga sudani fi misri ni galana dima kesatu qabani kala nagate ne furachu fi dimma hida guddicha naga bayya irratti walintani hojjachu fi nagen biyota lamani walin eksisu fi wali akka galan gabasun kenna ni yadatama dawato ta kenna jalatamo fi kabajamo warani nanno tigray tifi motumma abi ahmedi jiddutu geggefamu hammate ete fufe jira warana kanani ummati guddon akka dumate kadagama jiru warani kunini yo halamman tanatini geggefame gocha duguga sanyi yo kanamo genocide tigesu dandayu fidu akka dandayu washington posti madena maddota motumota gamtomaniti fi mirgota ilman namati fi falmatan wabe facchune kabares kalejachuni yakka warana tudemu dandayati jirame kasodatame harda mojachuni yakka warana erra olguddisani warani kuyo ka hinda bannetate warani kuyo ka hinda bannetate wanneti demu dandayu genocide yokanamo duguga sanyi tahu dandaya jachudani maddeota motumota gamtomaniti fi mirgota ilman namati fi falmani wabe facchudani akasitu barresa jiran kun jechuni odefanno haga hardan tanabahe kana walitu qabate ajjecha nanno tigrahi magala mai kadratu geggefame jiramu fi
ummata nagaratu gaggeeffama jira minister international basefi hali amman tana abi ahmedi ummata tigra ettine dinomsa olola irratto fajru akmale yadde sarajechudani motumone gamto manefi gamtan europa dubbate jira kana walitu qabate hali motumman abi yamman tanet deema jiru hala motumman fascist etifi nazi gafa warana dunya lamafa germany fi italian kesatu gaggeesanin wal fakkata jedame akajiru ka dagayama jiru da wotota kenna ode fannon kenen kai sembrani gaya jiru akuma ete fufetu jira ode fanno amman tana duftene ammo homni warana etiopia ka nanno tigrahi kesa jirani milishoni warre tigrahi kameshale warana gurgudda dukasisu dandayani warani kunni amman boda dirre warana tigray timiti amara irattu akkamini geggesna kajedu halella misaide kana bifa qinda wa ficima taheni geggesu akka dande amofi mariacha akajira mukadagama jiru warri dandeti qabani dandeti warana kan qaban jiru warani kunnanno tigray hitu tahya ture kanan durattu yachuna ertra wajinga fa godamu namni wan karate mutanno qabu akmale barate dalatto tananno tigray ti warra kana fi gumsi bakka addattu godame fi warri kunjechuni qabiyye strategy warana kana buwaje jiru dandaye ujechulani motumman tigray akkay tamanu kada gahme warri kunni warana kana gutuma gututte buwaisa jijjirsi sulle yo dadabe onne dina kesatti soda faca sunyokan soda horuni soda ejjefamu soda du'u soda halella umuni dina jechuni qoma dawate ejjesne jirra fitne jirra halella bombetin dofne jirra bakka ummati walittu qabamu irra gora gabaya irra baqadda jede ummata tigra irratti olantumma mediatini waran labsa jiru qalbi isa cabsu wan dandawfi amman boda waranan ufirra ittisu qofa sontane halelu wan demnufi homni kun qofattu lenji qofattu tahe egumsi barbaachisan godamefi meshalen kunedanyachun akka halellan tayyara irrattu daqqabu hindandenne yokana moyo motuma ethiopia drone qabatirattin daqqabu hindandenne egumsi gurguddan meshale kanafi akka godamu bakka meshale warana kunjiro camouflage jedama kunechune science waranate akka himullanne yokan garren jiddu yokan mukota jiddu akka dokachu dandean irratti hojjetama akka jiru ka dagayama jiru ode fanno bratina mo nanno benishanguli kesati torban tokko oli halella ka goda jire humni milisha nanno amara godina matakkali ana dangur debate fi pawwe kesatu akamo atame kadagama jiru torbani tokko oli yero gondareni nanno walqaiti fi tsagade fi tsallamti de fanna jete tigray kesati warana gotu gojjamellen kara warratini matakkali tu godinata anale jirani kanaka bulen dangur kanaka pawwe kanaka dibate resti laf amara de fanna jechudani warana ummata benishangul irratu akka banani kadagama jiru warana sunini namota 17 oli milishota nanno benishangul ejes ne jirra jirani ode fatama ture ode fannu achira dufa bate anine chungu yagu yani jalbu wesini gabasa jira milishoni nanno amara ka ga afanittu hidatamefi akka hidatanefi akasuma sarayyan ittisa biyyatifi ummatinannu amara nagaya yokanammo fayyaleje kaqawwe warde hidachise qin dominani duda qindesa benishangul erratu bana akaturani kalagama jiru medishoninannu amara kun ammantana garananannu amara kara oli akka baqatani kalagame jiru ana jachuni dibat ejramtu kananno benishangul zoni gumuzi kesattu argamu warri ripedoltata benishanguli arine kesa basne jirra jechudani dubbatama jira akka odefanno dagamette wal waransa kanani pawwetu ana pawwe magala pawwe birattu lola godameni humna addananno amara torban darbe kesatu enjifanne nama erra ejjesne achi basne jirani warri benishanguli gabasu dubbatame ture amari humne dabalata gojjame rafide lafa kanerratti towanno qabu cimsuufi ummata nagaya kaqawwe hidachis walini qindominani ummata gomuze barta errattu halella daqqabsa akajirani kadagame kunini kana walittu wadojiru nama kuma sadifi dibblama ole oromo yero ammantana nanno benishangul kesatu manida akajirtu oromo qawwe qabu hunda qawwe akkerrahi kani gabasun kenani yadatama hadda wal waransa nanno
Benishanguli godina matakkale ana dibate kesattu geggeffameni ummati fayyaleji hedduni dumachu hin olle jechudani midiyan Ethiopia akkasittu gabase lakkoofsa ummata fayyaleji kadumate dubbacho erra midiyan of kusatejra humna badi kaajjecha dakkabse kana motumman Ethiopia fandahe adaba fi azakajiru humnonni milisha nanno Benishangul tarkamfi irratti furacha akkajirani wajirri communication Benishanguliti fi maddi oduu Ethiopia akkasittu gabasa akkajirani kadagamajiru kun kanumani odoo jiru nanno Benishanguli fi Benishanguli gumuzi kesatti warri amara milishonni qawwe hidatani ummata oromo irratti ajjecha warri dakkabsu hammacha akkajiru kadagame akkuma sila odeeffannoo sini kennetti nami oromo kuma sadii fi dhibbilama olittu hidame nami hedduu irraa qawween hiikamejira yeroo ammantana milishoonni naannoon amaaraa deeggartu nama oromoo sadii godina Benishaa godina matakkale keessattu akka ijjeesanii ummata hedduu akka hidhanii fi baqachiisanii kaa dubbatamaa jiru yeroo ammantanatti mootummaan amaaraa saba amaaraatiif dhaabbatee qawwee hidhachiisa akka ministeri ittaanan Itoophiyaa duraanii ammantan kan ministeraa haaja alallee ta'an dammeqe mokkonnin jedhetti amaarii hidhatee ufittisuu qabaa jedhame jira haa ta'uuti malee namni oromoo dhaabbatee oromoo hidhachiisuu dhiise gaafa oromoon du'elle kaa oromoo dubbatu akka hin jirre kan hubatamaa jiru naannoon Benishaangul yeroo ammantana hokkaraa waraanaa hamaa keessa seenaa akka jirtu kan dhagayamaa jiru ajjecha naannoo Benishaangul keessattu tahee kaardhaan kanaafillee humna badii wayyaane kaduwaa fi dhidhiitachaa jirutu dhaqqabse jechuudhani mootummaan Benishaanguliti fi mootummaan Abiyi Ahmed akkasittu himatee jira. Odeeffannoo biraatiin hidhamtoota siyaasaa Oromoo keessaa koloneel Gammachuu Ayyaanaatii fi namni lamni mana hidhaa keessa akka gadhiifame kan dubbachaa jiru koloneel Gammachuu Ayyaanaatii fi warri gadhiifame kun ammantanaaf maalitti akka gadhiifame hin beekamu. Haa ta'uuti malee warri dhimma abaa'ootiin hidhame mirga wabii argatanii mirgi wabii warra oduu eegamuu maallaqa kaffalamee fi manii murtii murteesse. Abbaan alangaati fi manii poolisii Itoophiyaa kabajuu fidanii warra kana mana hidhaa irra gadhiisanii koloneel Gammachuu Ayyaanaa ammaan tanattu gadhiifame akka jiru lammii beenyatii fi akkasumas nami sadaffaan biraas mana hidhaati akka gadhiifame kan argama jiru. Abiyi Ahmed yeroo ammaan tana muddamee waan jirutu oromoon silaa odoo falmii kaastee namoota hedduu mana hidhaa irra gadhiisan hidhamtoota siyaasaa guyyaa 132 fi badii tokko malee mana hidhaa keessatti dararamaa jiran Jawaar Mohaammed Baqqalaa Garbaa Hamzaa Booranaatii fi warra biroo kan akka Abdii Raggaasaatii fi yeroo nu sagalee taanee fincila mootummaa Abiyyi irratti oofuu qabnu ammaan tana jedhame dubbatama akka jiru kan feesbuuk irraa hubatame. Waraani naannoo Tigraahi wajjin geggeeffamu deeggarsa argachiisuu fi dhiigaa warra raayyaa ittisa biyya Itoophiyaatiif walitti qabuu fi akkasumas warra waraanatti jiru dinagdeedhaan gargaaruuf jechuudhaan Oromiyaa bakka adda addaatti mootummaan bilisiginaa saamaa akka jiru kan dhagahamaa jiru. Qotee bultootaa fi horsiisee bultoota Oromiyaa irraa sangaa hagasii godinii kun habaasu, aanaan kun habaasu, gandii kun habaasu jechuudhaan yeroo ammaan tana fedhii uummataa malee mootummaan bilisiginaa uummataa dirqisiisee horii irraa saamaa jira. Abbootii qabeenyaa Oromoo maallaqa isaan baankii kuufatanillee irraa saamaa akka inni jiru warra abbootii qabeenyaa dukkaalee qabanii fi nagada adda addaa qabanii kan hiriira kan irratti hirmaachaa jiran daldala warra miidhuun maallaqa irraa saamuun dhagame jira. Kunin keessattuu godinaalee Harargee Bahaatii fi Harargee Lixaa keessatti yeroo ammaan tana warra nagada yookaan immoo daldala jimaa keessatti bobba'an kan maallaqa qaban jiru mootummaan Abiyi Ahmed saamaa jiraachuun dhagame jira. Dirqiidhaan qotee of sangaa fi gaalaa beeksisaa akka inni jiru kan dhagama jiru. Godinuma Arsii Bahaa qofa irraa sangootii 1500 qofti nuun akka kennamu kan dirqisiifame. Godinaalee naannoo Oromiyaa kan adda addaa Booranaa fi Gujii keessatti qotee bulaa fi horsiisee bulaa irraa horii akka kaadireen bilisiginaa saamaa jiranii maddeen kenna amanamoo irra dhageenye jechuudhaan kalee gabaasuun kenniyatama. Yeroo ammaan tana maqaa abaa'oo loluutiin raayyaan ittisa biyyaa nama 67 Wallaggaa keessatti uummata nagayaa ejjeesuun isaa niyatama. Raayyaa dhiigaa Oromoo dhangalaasuu fi dhiigaa hin kennu jechuudhaaf qeerroo fi qarreen duula dhiigaa walitti qabu kan Oromiyaa keessaa fashaleessaa akka jiranii hiriirii bilisiginaaf bahulleen bakka adda addattuu akka falmiittu deebi'aa jiru kan mul'achaa jiru. Oromoon hiriira qopheessuudhaanii mootummaa kana dura dhaabbachuu akka inni qabu diddaa gabayaatii fi akkasumas ugguraa geejjibaatiin
mootumma kana dinagdee saati fi humna isa kan maantana kirkire laafajiru akka dadhabsulle yaamichi dhiyaata jira. Oromoon biyya landeen hiriira bahuudhani hidhamtoota siyaasaa fi sagalee akka ta'anii ijjechan Oromiyaa keessa akka dhaabbatu fi waraani seera alaati fi heera alaa waraani badii ummata Tigrahi gubbaattuu geggeeffamaa jiruu fi diinumsan ummata Tigrahi akka inni dhaabbatu akka gaafatamu qabu ka dubbatamaa jiru. Odeeffannoo karaa biraatiin ammoo magaalota keessattuu lammiilee Tigraayitii fi dhalattoota Oromoo naannoo Wallaggaa irratti haleellaa fi miidhaan dhaqqabu hammaachaa jira jechuudha ni dubbatamaa jira. Keessattuu lammiilee Tigraayi gubbaatti Finfinnee fi naannoo adda addaa keessattuu tarkaanfiin hammaan tana fudhatama hojiirraa ogguruun hidhuun sodaachisuun kunin waan waraana addunyaa tokkoffaa fi lammaffaa gubbaa warri faashistiitii fi naatsii godheen wal fakkaataa jechuudhaan miidiyaan addunyaa gabaasaa jira. Haa ta'uuti malee naannoo Oromiyaa keessatti wanti ammaan tana godhamaa jiru gabaafamaa hin jiru. Oromoon dhimmii ajjechaa Oromoo hidhaan Oromootii fi buqqaa'uun Oromoo xiyyeeffannoo akka inni argatu dabalataanii yookaan ammoo daran cime irratti hojjechuu akka inni qabu ka dubbatamaa jiru. Naannoo Somaaliitti hoogganaan paartii falmitoota Jawaarii Mohaammadii deeggartaa jechuudhaan magaalaa jijjigaa keessatti tumamee jira. Kaa'isee tume eegdota yookaan ammoo waardiyaa pirezidaantii naannoo Somaalee Mustaafaa Akshar ta'uutti beekamee jira. Yeroo ammaan tana warri naannoo Somaalee ilaalcha bilisiginnaa deeggaruu hin barbaanne deeggartoota yookaan ammoo jaalattoota Jawaar Mohaammed jedhame adabbiin akka irratti fudhatamaa jirutu jira jechuudhaan maddeen oduu naannoo Somaalee gabaasaa jiran. Mootummaa Abiyi waraan inni Tigraay irrattuu banee deeggaruudhaan bakkoota adda addattuu hiriirri deeggarsaa godhamaa jira jedhame yeroo odeeffamaa jiru kanatti Walaayittaa magaalaa Guddittii Walaayittaa Sooddoo keessattuu hiriirri geggeeffame kan bilisiginnaa deeggaruu fi waraana naannoo Tigraay irrattuu deeggaruu fi yaamame uummati Walaayittaa mirgi ofiin of bulchuu akka inni kabajamuu fi bilisiginnaa akka hin deeggarre waraanni Tigraay irrattuu banamaa jiru waraana badii jechuudhaan uummati hiriira qophaa'ee gara mormiitti deebisee jira jechuudhaan aktiivistoonni naannoo Walaayittaa addeessanii jiran. Aktiivistoonni kun akka jiranitti Walaayittaan yoo du'uu qabaate mirga ofiin of bulchuu fi mirga heeraa isaatii fi du'aa malee uummata Tigraay waliin ijjeessuuf hin jiru. Waraanni ammaan tana godhamu kun waraana baadimmee yookaan eertiraan irraa waliin godhame irraa adda waraan aangoo abbaa irree tokko kan mirga uummata Walaayittaa ukkaamsee cimsuuf godhame jechuudhaan waraana kana akka balaaleffatan dubbachaa jiran. Karaa biraatiin odeeffannoon dhufaa jirtu naannoo Amaaraattuu hiriirri qophaa'ee hundinuu guutumaa guutuu haqame. Kunin ammoo akka haqame kan godhu gabaasii Rooyters naannoon Amaaraa waraana Tigraay wajjin seentee hiriira farra uummata Amaaraa geggeessuu fi aktiivistootaa fi mootummaan naannoo Amaaraa qophaa'ee jira. Waraanni Amaaraan godhaa jiru kun kallattiin lafa Tigraay deeffannaa jechuudhaan Tigraay irratti akka uummatattu kan xiyyeeffatu jedhu gabaasii oduu Rooyters eegi dhiyaatan dubattu akka tahe maddeen amanamoon kenna akka dubbachaa jiran. Odeeffannoo dhumaa kaasee biraan gahu deemaa jirutti yeroo ammaan tana haali hidhamtoota siyaasaa Oromoo akka malee yaaddessaa akka tahe kan dhagamaa jiru. Keessattuu hidhamaan Oromoo kadhimma siyaasatii fi guyyaa 130 mana hidhaa Abiyi keessa dararamaa jiru Jawaar Mohaammed nageenyi isaa akka malee akka yaaddessu kan dubbatamaa jiru. Dhimma nageenya Jawaar Mohaammed yaaddessaa ka godhe yeroo ammaan tana raayyaa ittisa biyyaatii fi tikaa yookaan ammoo basaasa Itoophiyaa warri naannoo Amaaraa waan to'atee fi warri naannoo Amaaraa ka injifannoo arganne jedhanii kalee fi guyyaa dheengaddaa machaawaa turanii Tigraayi diigne ilaalcha Tigraayi ka Itoophiyaa diigaa farra Amaaraa waliin balleessine ilaalcha jechuun sabaa fi sablammii heeramaan jiru kana mo'achuu fi gufuun nu hafe tokkochi Jawaari qofa Jawaar odonni manidhaatii hin baane dhaabamsiisuu irratti hojjechuu qabna jedhanii warri basaasaa yookaan ammoo tikaa naannoo Amaaraa ka yeroo ammaan tana basaasa Itoophiyaa dhuunfate hoogganaan basaasa Itoophiyaa yeroo amma kana pirezidaantii naannoo Amaaraa duraanii Tamasgeen Xuruneeti akkasittuu irratti akka hojjataa jiranii kan dhagama jiru. Kanaafuu yeroo ammaan tana dhimma hidhamtoota siyaasaa Oromoo xiyyeeffannaa guddaa akka inni argatu dhimma hidhamtoota siyaasaa Oromoo harka mootummaa Abiyi Ahmedii jiran yoo wanni tokkollee dhalate itti gaafatamaa mootummaa Abiyi akka inni ta'u sadarkaa addunyaatti dhimmi warra akka inni beekamuu qabu Oromoon irratti hojjechuu akka inni qabu kan dubbatamaa jiru. Daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo warri fagoo fi dhiyoorraan hordoftan hedduu isin galateeffannaa tamsaasii keenna akka sa'aatii kana hagasuma gara sa'aatii boodatti odeeffannoo dabalataa walitti qabne haala jechuun waraana naannoo Tigraay wajjin geggeeffamaa jiruu fi dubbii jiran hunda ka isin biraan gahu ta'uu deemnutti jira. Waraana naannoo Tigraayitii fi naannoo Amaaraa jidduutti jiru waraana badii kana mirga uummatii Tigraay
hika jiraachuu qabuu fi mirga isaanuuf irraa ittisuu qabanii hordofaa isin geessisaa jira. Haa ta'uuti malee uummati Tigraayi falma mataa ofii godhachaa jira. Oromiyaa fi yookaan Oromoo lolaa hin jiru. Oromoon lola ofii ka dinagdee, lola ofii ka qabsoo karaa nagaatii fi lola ofii ka garaa hidhannoo akka inni geggeessuu qabu dursaani. Oromoon dhimma Oromoo irratti xiyyeeffachuu akka inni qabu asumaan dubbachaa gara booda odeeffannoo dabalata bannaa kan isin dhiyeessinu ta'uu ni mala. Miidiyaan kunillee ni guddatu gargaaramuu qabaa kan jenne yaadaa jirru miidiyaa kana sagantaa isaaniittiin gargaaruu dandeessanii fi guddistanillee torbaanimaa kana yookaan ammoo torbaan dhufu keessaa isin biraanii geenna jennee yaadaa jirra. Yeroo ammaan tanaati wantoota adda addaatu taatee adda addaatu waan jiruu fi sagantaa gargaarsaa kana bakkaan baasuun xiqqoon tulfaata jira. Ammoo haa ta'uuti malee torbaan kanaa fi torbaan dhufu keessatti jechuun akkaataa isin ittiin gargaaruu dandeettanii kan odeeffannoo isin biraanii gahu. Dandeenyu ta'uu asumaan isinitti himna. Waan nu daawwattanii hordoftanii fi hedduu galatooma ulfaadha. Kaammaan tana qophiin teenyaan kan odeeffannoo oolmayaa bultii Oromiyaa waraana naannoo Tigraayi akkasumas miidiyaan addunyaa mala gabaasaa jira. Jijjiirama bilisiginnaan misaayilirra gara Mikaayilii wantoota isin biraan geenye hundinuuyyuu kana daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo waan tokko jechuun yeroo hedduu akka nu hubattanii kan barbaannu. Abiyi Ahmed rakkoo amantii isaa yoo dubbannu akka Abiyi Ahmed akka dhuunfatti dubbannu malee rakkoo amantii waliigala dubbachaa hin jiru. Amantiin kamiyyuu rakkoo hin qabu. Amantiin kamiyyuu keessatti namni hamaa fi badaan hin jira. Yoo amantii Mikaayil jechuun misaayilii fi Mikaayila jennee dubbannu Mikaayilii jechuun nabiyyi amantii hundaayyuu keessa jiru. Keessattuu amantii jechuun warra Abrahaam. Amantii Ibrahimii jechuun nabii Ibrahim yookaan Abrahaam irraa maddanii kan akka Judaayizim, amantii Yahudaa, amantii Kiristaanaa fi amantii Islaamaa keessattuu baay'ee baratame. Amantiin kun jechuun amantii Semitikii jedhamee beekama jechuun kafide warri sadeenuu Arabilleen, Yahudalleen, Kiristaanallee, Islaamallee, Yahudallee kafide uummata Semitikiitti fide. Amantiin Semitikoota maddii warra tokko garuu ammaan tan amantiin addunyaan kun hundinuu hordofti Semitikii qofaa miti kuushitti hordofaa kaukeeshaanitti hordofaa gurraachatti hordofaa adiitti hordofaa amantii addunyaa ta'anii jiranii yoo haasofnu jechuun waan jechuun amantii kan haasamu hundaayyuu miira jechuun waliigalaatiin haasofne malee amantii tokkollee jechuun wal caalaa yookaan amantii tokkollee wal fuunee guddisnee xiqqeessuuf akka hin taane akka hubatamu namni akkasitti hubatullee hin jiru warri gaarii jechuun maqaan amantii maaliif dhahamaafaa waan jedhutu jira. Rakkoon amantii rakkoon taane Abiyyi ilaalchisaa kan inni amantii qabutu rakkoo waan jedhu haasawaa jirra. Waan nu daawwattinu hordoftanii fi galatooma nagaatti halkan gaarii guyyaa gaarii fuulaa jirtan cufattiyyuu.